بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya, daawwattoota keenya, walitti dachaane qabannee dhiyaanne qophii guyyaa boruutiif galaanuu taatu, fuuldura keenyaaf ifanuu taatu saqqabadheetiin dhiyaadhee, insha Allah anaas isinis warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Sagantaan irraa keessatti maal laalla? Rabbii fi ilma namaa kamirra sodaachaa jirra? Hayyee, gaafii akkamiiti? Rabbii fi makluuqa kamirra sodaachuu jirra? Tasawwar, gaafiin akkanaa tun hogguun yeroo dhiyaattu, akkamitti Rabbii fi nama wal qixxeessanii, akkami jechummaan kunuu je'ama jechuun keessan ni mala. Laakiin waan garii afaaniin arrabatti ulfaattee hojiidha yoonii fi salphattu taate laal. Afaaniin hoggaanii fi je'an, ani abbaan fadhe ani ilma namaatiin irra sodaadha, makluuqaa irra sodaadha afaaniin hin jedhu. Afaaniin jechuun ulfaattee hojiidhaan ammoo yoonii fi salphoo taate hamtuudha. Akkasi quba qabadhu. Waa malee sagantaa tanan kaafne. Dubartii takkaatiitu toobbate, intala takkaatiitu karaa Rabbii deebi'e. Isiidhaatiitu seenaa tana nuu barreesse. Seenaa tanaan isinii dhiyeessuudhaa deema. Akkiyattu intalti tuni isiin nama bareedaa, fuulaas qabuu, dhaabbata qabuu, maasha Allaati, uumama siidhaa waan Rabbiin waan dubartiin silaa barbaaddu Rabbiin ni kenneef. Galanni Rabbiif haa ge'u. Yeroo kana duuba isiin karaa Rabbiin hin jaalanne, karaa amantiin Islaamaa hin feene, karaa ammas duraa fi boodatti isiin fayyanne, karaa kanarra bobbaate. Duuba bareedina isii laaltee, ni'imaa qananii Rabbiin itti bal'ise laaltee, baay'ee qananiitee baxaraante. Duuba osuma deemuun Rabbiin hoggaanii fi tola fadhe wahuma sababa sii godha. Qabee funyoo siidhaa qabee, funyaan siidhaa qabee harkisee karaa isaarra kaayyate. Rabbiin hoggaanii fi milkiidhaan si fadhe, milkii isaatiin karaa kheyriidhaatiin hoggaanii fi si fadhe fagoon dhaqu. Rabbi milkiidhaan anaas haa fadhu, siis haa fadhu, hunda keenya milkiidhaan Rabbi nu haa fadhu. Eegga dhugaa akkuma taphaa daleeydeeti sababa saniin karaa Rabbii deebite. Waan daleeydeen siima, waa hunda hamtuudhaas daleeydee, tanaas piraankii jettee hojjattee, tanaas hojjattee, waa hundatti ilaalte. Mi'a irratti ilaalettee kaatee kaameeraa bantee mana keessa kaayyattee, ifumaaf kaameeraa namni naa kaa'u osoo hin tahin anaa kaayyataa jettee. Har'a ajaa'ibaa kottaa bar, dubbii dubbii fida. Kaameeraa banteeti cal jettee teessemma. Guyyaa kana guutuu hujii siidhaa tana keessatti kaameeraa kana ofirra caqasaa oolte. Yeroo nyaata nyaattu naamusaan akkasitti harka dhiqatteeti. Maaliif? Kaameeraan na waraabu jira beekti. Waan fudhattu suuta akkasi fudhattee akkasin naamusaan. Yoonii fi duuba wayaa siidhaa, huccuu siidhaa niin jijjiirradhallee keettu taate, huccuu biraa gubbaadhaan kaayyatteeti suuta tana jalaan jijjiirratti. Maaliin sii himagaa? Waan hamma ilmi namaa if eegu if eeggachaa oolte jechuudha. Nyaata sii keessatti, dhugaatii sii keessatti. Yeroo bilbilli irra bilbilamuu, eenyuun irra bilbila jette, namoota dur nama wajjin hin haasofnu, namoota dur waliin wal janaajjannu, namoota waan jaalalaa tana wajji oofnu kanaan na bilbila. Bilbileetumaan nagee gaafadhee akkasi eessuun akkasi ji'eetuma irraa cufette. Maaliif? Har'a kaameeraatu irra jira. Yoonii fi namoonni geeleeleen tiyya, saayibban kiyya kanummaan dubraa ka dur wajjiniin nama hamannu yeroo dhana bilbilan, dur bilbilaan dhaabbannee laal haasoynee, laga kana buunee, laga kaan buunee haasoynetti. Har'a immoo hanga naamusaa hanga gaarii irraa haasa'ee, geelee bergaa abalu akkana taate eegguun isin jette, ee taate san teenyumaa Rabbi nu haa beeksisu. Rabbiin nus qaceelchee isiis haa qaceelchu ji'eetiin irra cufette. Guyyaa lubbuun asin naa galteette imma. Kaameraa bante ammuma lubbuun haasoyte maal haasoyte eega kaameraan kun na waraabu jiraate aalamaafis dabruun oolu mee arra salaatuu lubbuun naa jetteette. Kaateeti kaameraa biraa gabbaatee ala dheeyxee huccuu siidhaa xahara kaayyattee qaama siidhaa dhiqattee qulqulleeffattee Allah salaata khushuu'aa kana kaameraa dura salaatte jechuudha. Kalaas amma isiin akkam godheetiin dabarsa jetteeti akka waan osoo isiin quban qabne namni isii waraabee illaanuu isiin tun ammas akka namni jiru ka ahaa seellaa nama naamusa irra guddate tokko nama akkaan sodaa rabbii qabu tokko haa namni booda hiikkatu yaada jedhutti fudhatteetuma hogguta akka kaameraa kanaas ijaan hin mul'attu salaata kana salaatte. Salaataan salaate kana keessatti harka ol qabadhee rabbii kiyya kadhadheette. Yaa rabbii kiyya osumaan jedhuti qab narra jetteette onne irratti. Yaa subhaanallah wahuma rabbiin qaceelloodhaaf sababaa uuma sii ta'a. Isiin maal jette yaa rabbii kiyya nama si sodaatu na godhi. Yaa rabbii kiyya duraa booda kiyya naa tolchi. Yaa rabbii kiyya akka gubbaan kiyya na bareede kana keessaas na bareechi. Ji'eetiin harka kiyya ol qabadhee rabbi kadhadhe. Akkasuma rabbiin waan isiin kaameraadhaaf jechaa daleeytisan kaameraa ilma namaa san kaameraa isaatiin naa jijjiiree na harkaa tana keessa tanuma rabbii dhab nagga jetteette duuba. Achi ba'aan guddoon takka narraa buuteette. Ba'aan guddoon takka. Ba'aan biraa na seenteette. Ba'aan dilii na seentee ba'aan muraaqabaa kaameraa rabbii sahiin jeette imma. Garaa kiyya keessaan ifin jette. Arra kaameraan amma yoon ifin irraa ka'e dileet godhuu danda'u irraa haquu danda'u. Kaameraan ammas dhooysuu danda'u. Kunnarra jiraachuufiin guyyaa arraa namaa samachuu dhabee namoota badiidhaa ka waan adda addaa na bilbilu wajjiniin haasa'uu dhabee mana kana keessatti kaan ifin fadhuttichi utaalee as utaaluu dhabee ammas akkasumatti gaa salaata salaatee akkas godhe laata duuba kaameraan rabbii hoo kaniin bakka akkanaatti dalagee onarra hin jiru kaniin guyyaa akkanaa dalagee onarra hin jiru jee wuli sammuu tiyya keessa ibbooda deebisee eette yaaduu jalqabeette. ومن ذلك اللحظة yeroo san irraahi imaanni qalbii tiyyarra na bu'ee sodaan rabbii qalbii tiyyarra na buutee فكانت هذه سببا لتوبتي توبتي tiyyaaf sababaa naa taateette. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya mee guyyuma tokko kaameraa fitti as deebiftee akkasitti taa'aa oolteeti yoo. Yeroo bir kaameraan sitti as deebi'ee akkasii yookaan waraabamu jirtaa siin jalla waraabamu jirtaa siin jan jecha kan kee ilaallattee gocha kan kee ilaaltee likhawfi man sodaa eenyuutiif sodaa rabbiitiif miti sodaa ilma namaati. Maal jedhan hadiisa keessa maaltu jechuudhaa jira akka rabbiin hin taane ahwana naadiriina ilayka irra laafaa namas ilaalu namoota si daawwaturraa irra laafaan rabbi si biratti rabbi akka hin taane namni makluuqa biratti if eegu ka khaaliqa biratti if hin eegne namni rabbiin isa bira laafaadha jechuudha. Intalti tun sababa wahuma addaa takkaan dalageettee kaameraa kana babbantee mana kana keessatti akka taphaatti dalaydeen فكانت من التائبات العابدات الآعدات إلى الله كما ربي توبته سيناتنا نوبريته كلين كينيا كاميران ظاهرا نتي أجر رجرات شباتولي خربي كسن الرجرا هابينو هنقوم مخلوق صدانو تا كاميرا ربي صدانو أتشي بود مال تتيانا مخلوق الرا ربي ها صدانو سيناو تناول فكاتون أركي نما تقوديتو بيا الله تنخيزتي konkolaataa oofa. Konkolaataa kana imalmaanaa oofee badii balleesse waan balaa waan taraafikiin namarra qabu. Miseejiin irra seen narra seente jedhe. Miseejiin namarra seenaa miseejiin narra seentee badii kan kee kanaa fi kana qabdaa ni amantamoon amantuu dura. Yes jechuu yookiin no. Naaf waan kana niin fudhadha hin fudhadhu akkami jennaan no jechuu irra dhahe. An badii takka balleesseen qabuu ta'ettu. Maal na fide kaameeraa sadii na fide jee miiseejiin irra erge jee. Kaameeraan sadeen yeroo makiinaa hin oofin duraa fi yeroo yakka balleessuudha jiru sanii fi achi booda anaa keessa taa'u kaameeraa wajjiniin footoodhaan qat godhanii biiroon qixaataa kaa bakki qixaanni irraa deemu dhab narra goote jee. Akkasin laaleetumaan ajaa'ibeetu jee duuba. Maaliin ajaa'ibe? Dhiiroo makluuqa an kaaduu kaanaan waan hin balleeyse hin balleeysine je'eetiin morma dura dhaabbadha innaan makluuqni akkana waraabee akkaanaan duraa bahuu hin dandeenyetti akkana nakkanne rabbi hoo afaan kamiiniin duraa deebi'a afaan kamiiniin dubbii jala deeffadha guyyaadha yooma tashhadu alayhim alsinatuhum guyyaa arrabni irratti ragaa baatu harki اليوم نختم على أفواههم guyyaadha afaan isaanii qollofee watukallimunaa aydii harki nu dubbiftee miilli isaanii nu dubbiftee qaamni hundi nu dubbisu san kaja'u ammaan gad yaadadhe jee. Ammaan jecha rabbii ol tahee subhaanahu wa ta'aalaa yaadadhe jee. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Ka guyyaa qiyaamaa rabbiin jiru kuni galmee teenya kunoo dhugaadhaan isin irratti haasawa nuti ajajuu katabuudhatti ajanye maleekaa teenya waan isin hojjettanii ayata jiru laalee sababa saniin tawbadhe je. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Yoo aqlii qabaatte wanni addunyaa irra jiru tun hundi si qajeelchite raga sii taati. Ragaa biraatti ittiin haajamtu rabbiin jiraachuudhaafis hisaabni guyyaa qiyaamaa jiraachuudhaafis waa hunda suuraa siidhaa rabbiin addunyaa tana irratti as baasee jira. Kanaaniin jecha rabbii sun irra laalee sababa badiin ani konkolaataa oofee balleeyse kaameeraadhaan waraabamee narra ergame irrattiin gama rabbii deebi'e ji'eeti kadhiiraatis shufeera konkolaataadhaati konkolaachisaa konkolaataadhaati toobbadhan sababa saniinin toobbadhee ji'ee gama rabbii deebi'e ji'ee kunis seenaa warra gama rabbii toobbatee keessatti barreesse. Kun hundi maal nu yaadachiisa? Jecha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa Ibnu Maajaa keessa jedhe. عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة. أكن جنبين كenya صلى الله عليه وسلم أني أمتوتا toltuu akka gaara gammoojjii gaara gurguddaa toltuu akkasiitiin guyyaa qiyaamaa dhufuun beekaa je. بيضاء عدي قل قلوتنا فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. سبحان الله خني ربنا هباء منثورا غودي دبمسيسو تولتو دلغودان اولي دلغتني تنول امته توكو جيره جي نبيين كenya صلى الله عليه وسلم غيا قياما امته سنين بيخجي امته تولتو اكا غارا كنانف جلديم خطلتون ساني هباء منثورا دراتاتو جچون دكه سرب سربي Ogguun ifin agarree waan halaala ogguun ifin ilaalan bishaan fakkaattu lafa akka gammoojjii bakka akka ispaaltii irratti yeroo aduun jabeessiti. Kan lakka ati deemtuun si dura deemtu lakka ati deemtuun si dura deemtu. Bishaan seetaa bishaanii miti waan toltuudha ati seetu tan ni jirti seetu tan hin jirre akkas godha jee duuba. Ogguu kana Thawbaan yaa Rasuulallah sifhum lanaa jallihim lanaa allaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclamu. Yaa ergaa rabbii ummata san naa himi ummata sun nuu mul'isi. Bifa isaanii nuu himi akka osooniif hin beekne isaanirraa hin taane jennaan qaala maal je amaa innahum ikhwaanukum wa min jildatikum je ummatuma islaama ifiin jau obboleeyyanuma keeysanii ummatuma akka keeysanii waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduuna warra soommana sunnaallee numa soommanu warra salaata leyliillee salaatu akkuma isin salaattan kana irratti walaakinnahum aqwaamun idaa khalaw bimaxaarimi illaahi intahakuhaa warra immoo waan haaraam hogguu kophaa walitti biheen waan hin eegganne jedhe. Warra kophaa hoggaanii fi walitti biheen hin eegganne rabbii rabbii kaameraan rabbii harkaan rabbii Malaayikaan rabbii nurra jirti, muraaqabaan nurra jira. Guyyaan kun arruma kuta malee guyyaa qiyamaati akkasitti as deebi'a warra hin yaanne sanii je. Saniif ahibbatii fillah, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waan dabre dabarte. Nabiin keenyaa sallallahu alaihi wasallam silaa isin dilooytanii tawbachuu baattanii rabbiin ummata tokko ka dilaayee rabbi tawbatu sun fidata je. Kana jechuun maal jechuu? Rabbiin ilmi namaa yoo isa kadhattee si jibba, rabbiin yoo nifi kadhattee si jaalata. Wanni dabre dabarte. Yeroo amma waan kana dhageessirra ija kan kee keessatti, gurra kan kee keessatti, waan nama biratti hin goone ta kophaa gootu, ta rabbi malee ilmi namaa si quban qabne keessatti rabbii kan kee sodaadhu. Ibnul Jawziin akkini je, namarraa nama rabbiin halmeen mubaaris meena as bahi je'uuni jira je. Meenaa fi ati kafirraa dhorku wallaalla na as bahi ka rabbiin je'u jira je. Mee akkamit jaan jennaan, namni bir na as bahi siin je'u humna isaa if abdate akkini je'u. Awwa, nama biratti afaanan akkana hin jajja'ini, mee kokkobaadha waliin bakka akkanaa dheenaa siin jaabar, namni if abdate kasimi namni nama rabbiin akkas je'u jira je. Akkamit jennaan, nama biratti badiin dalagu hogguu kophaadhaa ni dalagaa je. Namni san nama rabbiin kunoo kophaa sii bihee mee waan fiddu fidi jeeni je. Laakiin ammoo rabbiin yumhilu walaa yuhmilu, qaba qaba malee hin irraanfatu. Rabbiin qaba namaa qaba jechuudha. Qaba inni sii qabu kana keessatti milkaawaan namaa if harkeetii if yaadatee toobbata. Ammoo hongaawaan kasaaramaan kan rabbiin hamtuudhaan toltuudhaan hin fadhin keessa kuteeti if irraanfatee if dagatee itti fufa jechuudha. Warra akkasitti itti fufu san rabbiin hin godhinii. Warra toobbatu, warra if booda deebi'u, warra san rabbiin haa godhu. Warra kaameeraa mana keessa kaa'e sanirraa sababa saniin toobbate. Odoonii fi kitaaba alaayituuna ilallah jedhu jira, ganaa sagantaarra walii dhiyeessuu teenya. Warroota toobbate. Namoonni toobbate kun kan abaarsitti qeebalamee sababa suniin toobbatee jira. Kan nama zallamame hoggaanii fi nama miidhe agguunii fi rabbiin nama sanirraa kafaluu arke sababa suniin toobbatee jira. Kan ammaas akkasuma ifi manaama hamaa arkee sababa saniin toobbatee jira. Kan ammaas kan ifiif karaa gaariirra hin jirre namuma gaariirra jiru, nama haala gaarii qabu arkee sababa saniin toobbatee jira. Wanni sababaa toobbaadha namaa ta'u hedduudha jira. Kana hunda wanni walii himnuun maali? Laqad kaana fi qisasihim ibra, seenaan gorsa namaa taati jechuudha. Gorsa namaa taati daawwitiidha. Keessatti if laalla. Anis atis akka keessatti if laallu jechuudhaafi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam an ta'budu allaha ka'annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Akka waan rabbi agartuutitti rabbi gabbari. Yoon arkin ammoo isaa si harkaa beekii je. Akkasii obboleeyyan kiyya, guyyaan irra dabru kun, sa'aan irra deemtu tun baruuni deebitii warra beeku rabbi nu haa godhu. Warri jaalala duniyaadhaatiin makame, warri duniyaadhaan machaaye guyyaa qiyaama guyyaa sakaraatul mawtii malee hin beeyfatan ja'a. Warra guyyaa san beeyfatu rabbi nu godhini, warra arra beeyfatee karaa kheyriidhaa hojjetu rabbi nu haa godhu. Guyyaa bakka sakaraatul mawtiidhaatti toobachuun waa takka waan sii gootu hin qabdu. Fir'aawnaawu yeroodha bishaan isa fuudhuu ge'an, aamantu billadii laa ilaaha illaa huwa illa alladhii aamanat bihi banuu Israa'iil, rabbii haqaan gabbaramaan isa malee hin jirre ka warra banii Israa'elitti amane san malee ka biraa akka hin jirretti amane jennaan, Jibriil maal je? Law ra'aytanii wa ana adussu turaaba fi famihi je, makaafata an yudrikahu rahmatu rabbii je. Silaa yeroo Fir'aawun akkasitti rabbii haqaan gabbaramaan isa malee hin jirre ka warra banii Israa'elitti amanam sunitti amane, yeroo inni sakaraatul mawtii keessa jiru anaa horofa bishaan baar keessaa fuudhee afaan isaatitti akkasitti taqu, afaan isaatitti akkasitti dhiibu silaan agartee ni ajaa'ibde jee. Akkuma rahmanni rabbii isan dhaqqabneef jee. Jibriil kana jee, maali badii isaa ta keessaas kute sun rallaalee jechuudha. Yeroo akkasi sakaraatni dhiyaate toobbaan yeroo gartee sakaraataa yeroo aduun ol deebitee hin qeebalamtu jechuudha. Saniif warra irraan toobbatu, warra irraan waan addunyaa tana hundarraa ragaa ta rabbiit irratti fudhatu rabbi nu haa godhuun isin hin ja'a. Insha Allah sagantaa biraatiin hamma walitti deebinu tanaan warra akka daawwitiin yookiin gartee qalbiin namaa naziifooytutti tanaan if naziifeessee if qulqulleessu rabbi nu haa godhuun isin hin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.